نگین هادر سوکا بجام تو تدا و تو تو امن ندوگ گبابو گویا کناف قبی فنن اس نتی ما دو جنان سرای سباتیم تین دلان سیاسا یا یا بچر سیاسا تی که ارومیا که ستل میلی نگاه گتی کفل چیسا جرا جلیم ورانی ارومیا که ستی ادیم سی فما جرو جواسا ادنیا جلا روکچون کاغاما نمو ما حمد کبسا جرا کن جرا یون سیاسا یا یا بچر ورانو ما کنا ارچو من ارومو حبن نوال فکاتا ہن کبو جلی تی جرام وانچی ارومیا که ستی ادیم سی فما جرو لولا ورانا بلی سمم ارومو فی موتم ما کفو سو انتانیم لدی ارومو ما رچ بنامی ادیم سی فما جرا چو ایرم ومن ارومو رکو بی ایسا ارتی ایسا مودا تاجر تو کفر اگو سو انتانی الى فیلام مریتی فرماتا وارا رکو ارومیا برباد وکک ابو سب سمی تی جرام Oromia kutale gara gara tihid andar ga gota ratit iye fati bal indian adem sifa majra chura galen oye menne dak kawan nemul lesom. Bakke wan hidan Oromia kun tibbana iti hamma tike sa godina bale baha. Shawa kibbalita, shawa ditam, shawa baham godina da Oromia na nao fin finne fi, magala fin finne tim. Godina bale baha ana legin irsa uwe na fi laga hida ke sati dar ga goni makan zane Ziyad Hussein, Mahmudo, Bonsa Ahmad, Arif Mame kanin jadaman yakka toko malem. Kondalo ta ana le tini hidamu maddeno imen ni timani ti jirom. Oromia ke sati darga gota konnam bulto ta daldal to ta barsio ta barat to ta shamarran maka tup sito ta warana bila summa oromo ti jirun hidun barat ta maayo ta Mana hida ke sabasa ni dabam sisu fi aja jamana murti di dun hidama mana hida tur sisun uam barat ta maadu fedam. Godina arsi ana le jaju fi marti akkasumas magala bole ke sati umno ni motu ma makasa katta warana bila summa oromo ti bobba fa mana wasa negara ti akkana mumara wacha chara cho madden himan. Warana bila summa oromo of ke sabasu di dan makaja dun jirata ni jumlan hidama chara cho kan ima madden. Yaki aja chana mota naga hidu ratra wata ma kajiro wa minne timani chichirom. Ana aja jogan da chamo magala jimaat jida mo kese tumno ni motu ma. Na mota naga jada degar to ta warana bila summa oromo ti jachuna jesu jirata magala chao minne timi chichirom. Na mota jumla na jefa man kanen kese ti bulcha ganda dabala teo jeto ni motu ma lea karga man kaliman jirata ni yaki na mo ma danga darbek aba ta warana bila summa oromo ti numata naga ratik amule motu ma ti ra wata ma jira cho himani chichirom. Godina shawalita ana ambo ganda badia golfo fajada mu kesa til man kesa misen sa urana bila summa oromo ti jechun umno ni motu ma kapata sakatte insan bobba huan mannen hawasa gu bachara chuma den oromia media ne turke timan. Kandota badia ana ambo golfo fam gomosa saato ilfata tole tukke fi ta e sakali jada man kesa yo tikate torban kana kofa mannen jira tusa sodoma oli gubo mani ti jiru jadu maddenim. Mati manni jirenya jala gubati rakko ulfataf saat alamun wanufatani finyatan dabani gardisa muka jalati baka chon harkana mai gacha jira choromia media ne turkitti mani tijrom. Umno ni motumma makasa katta warana bila summa oromo timbobba fana oromia godina lehdu ke sati yakka walfakata ra wacha jira chumaddeni mani tijrom. Odo beratin waggota afran darban toku mai Ethiopia yokan dua e janno jadun sirna jarra toku ol mirga oromo fi sabota bira chonkursa turetti deebisu kara motumma bilsiqinna fi parti len biro yaalama jiraachuu miseensonni abaa buleeyyiin durii himanii ti jirom. Miseensonni abaa buleeyyiin durii waraana oromiyaa keessatti geggeeffamaa jiru ilaalchisuun ibsa baasanii waraanni oromiyaa keessatti geggeeffamaa jiru osoo sagalee oromoo gaa hin argatin osoo addunyaan hin beekin waggaa afuraffaa keessa jira jedhan. Dura oromo kallattiin mirga isaa gaafachaa jiru yoo jilbeeffachiifne kan biraa salphaadha akeeka jedhuun oromiyaa fi oromo irratti waraanni banamee jira jedhaniiti jirom. Waraanni kun bal'inaa fi gosoota meeshaa waraanaatiin of jijjiiree amma gara dugugaa sanyiitti ce'uun uummata keenya lafarraa dhabamsiisaa jira jedhan. Miseensonni abaa obuleeyyiin durii ibsa isaanii kana keessatti waa'ee waraana oromiyaa keessaa fi miidhaa mootummaan uummata nagaa irraan gahee haala waliigalaa oromoon keessa jiru ibsuun. Ibsa murtii fi ejjennoo isaanii qabxii saddeet qabu baafatanii jechuudha. Ana sabbata hawaas bulchiinsa magaalaa Tafkii fi Awaash Qunxurree keessatti hundeeffama magaalaa Shaggar mormitan jechuun hidhaan jumlaa hawaasa irratti raawwatamaa jiraachuu jiraattonni himan. Buufata poolisii magaalaa Tafkii Awaash Qunxurree keessatti Buufata poolisii magaalaa Tafkii fi Awaash Qunxurree keessatti maanguddootaa fi dargaggoonni hedduun qabata misooma magaalaa mormuu jedhuun gara hidhaatti guuramaa jiraachuu maddeen oomishan itti himanii jirom. Tibbanaa jiraattonni aanaa sabbataa hawaas magaalaa sabbataatti hiriira mormii bahanii turani. Magaalaa Finfinnee manneen barnootaa tibba darbe humnoonni finxaalii amaaraa hokkora itti kaasanitti alaabaan oromiyaa buufamuun dhagahame. Barsiisonnii fi barattoonni OMN fi yaada kennan hokkorri ka'uun dura alaabaan oromiyaa fi Itoophiyaa bahaa ture. Itti aansee hokkorri ka'u hordofee alaabaan lameenuu akka hin baane gochuun tursiifamuu dubbataniiti jirom. Tibbana garuu manneen barnootaa hokkorri itti ka'ee turetti alaabaan deebifamee baafamuu eeranii alaabaan bahuuf wayitaa jedhu dura bu'oonni mana barumsichaa alaabaa Itoophiyaa malee kan biraa hin baasinaa jedhamne.
gubbaadha ajajamne jechuun alaabaa Oromiyaa akka hafuu taasifame jedhu barsiisonnii fi barattoonni. Fiinxaaleyyiin Amaaraa akkuma manneen barnootaa okkora itti kaasanii alaabaa Oromiyaa dhorkan kanneen hafan ittis okkora kaasuun alaabaa Oromiyaa manneen barnootaa hundatti dhorkuuf socho'aa jiru jedhameeti jira. Oduu kabaja seenaa lolaa calii calanqoo waggaa 1936 yoo dabarru waggaa 1936 seenaa lolaa calii calanqoo iftaan jechuunis amajjii 7 bara 2023 yaadatamuuf jedha. Bara bulchiinsa Minilik ummanni Oromoo baha Oromiyaa calanqootti namoonni kumootaan lakkaa'aman iddoo tokkotti awwaalamuun Arsiitti harkaa fi harma muramuun yaadatama. Lolli calanqoo mootii Minilikiif uummata Oromoo baha Oromiyaa gidduutti kan gaggeeffame amajjii 7 bara 1887 yoo ta'u lolli kun bakka lamaan ta'uu fi inni tokko lola calanqoo inni lammaffaan ammoo calanqoo calii jedhamuun beekama jechuun himan hayyoonni seenaa. Akka hayyoonni seenaa himanitti lola kanarratti ummanni Oromoo namoota 1300 iddoo tokkotti dhume. Hawaasni Oromoo kutaalee garaagaraa dhimma kanarratti dubbifne gocha suukaneessaa bara Minilik Oromoo irratti raawwatametu bara bilisqinnaa sun irratti raawwatamaa jira jedhaniiti jiru. Kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduun gaggabaabumaaf qabanne kana fakkaata balleen isaa oduu galgalaa keessaa argachuu galgala walitti deebina turtii gaarii.